Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, akkam jirtan obboleeyyan tiyya? Nagaa fayyaa keessanii? Baga naga jiraattan. Alhamdulillah, naga qaba. Har'as viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufee jira. Viidiyoo maashaallah iddoo tokko nama gammachiistu. Viidiyoo Maakii fi Ibsisha. Maashaallah. Akka aadaa Harargee na fakkaata. Karameellaa ምናምን namarratti naquu nu bira garuu hin beeku. Garuu gaafa fuudhanii galanii yeroo galan san jechuudha. Karameellaan facaasanii, amma immoo akka aadaa Harargee keessummaa namatu bira deemanii jiran fakkaata. Maakii wallahi iddoo tokko namatti tola, maashaallah, bareedduu, wallahi qallaalee bareedduu Maakiin, maashaallah, waanuma hundarraa tolti. Uffata feetee yoo uffatte irraa tolti. Bakka yeroo hundaa fuulli isii gammachuu qabaa, iddoo tokko namatti tolti. Isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa, maashaallah, viidiyoo isa lammataallee akkuma argitanii gaafa nikaha isaaniiti. Garuu waan kana dhossaa turanii akka namni hin beekneef namoota baay'eetu qabaa ture yoo ka yaadattan taate. Namni baay'een nikaan godhamee nikaa sargii Maakii jedhanii olii oofaa turanii, achi booda immoo harkaa fashaleessanii jechuudha. Erga guyyaan ofii barbaadan gahee amma gadhiisaa jiranii, maashaallah, hedduu tokko nama gammachiisa. Isaan jalqabumaayyuu nikaa godhatanii turanii, maashaallah. Nus waan biraan jennu baarakallaahu lakumaa wa baaraka aleykumaa wa jamaa beeynakumaa fil khayr isiniin jennee jirra. Bultii bareedduu ta barakaa qabduu, ta jaalalaa, ta diiniif duniyaadhaan ijaaramte rabbiin isiniif haa godhu. Wallaahi hedduu tokko na gammachiisee ana gara kiyyaa, maashaallah. Namni wal jaalatu wal argachuu jechuun hedduu tokko nama gammachiisa. Garuu namoota biyya garagaraa ta'anii wal jaalatanii abdii kutataniif yookiin immoo namoota ilaalcha inni achi jiraa isiin as jirti jedhanii walirraa fagaatan osoo wal jaalataniif barumsa guddaa ta'a. Jaalalli eessallee yoo jiraatan, bakka fedhanillee yoo jiraatan, jaalalli dhugaa qulqulluun sun jiraannaaniin inuma wal argani waan jedhamu wayii abdii namatti tora. Kanaaf nama wal jaalate hundaayyuu rabbiin wal haa argisiisu. Nama meeqa kan wal jaalatee wal dheebotee akka itti wal argu dhabee taa'aa jiru baay'eedha. Kanaafuu rabbiin wal haa argisiisu. Nama wal jaalatu hundaayyuu rabbiin waliin haa ga'u isiniin jedha. Garuu bara kana keessatti jechuudha. Naamusaaf kabajaa kan warri guddisee furmaateef baqabaa namni eebbisee jaalee iliifadhaa ga'ee jaalee iliifadhaa ga'ee jaalee mootiin ijoollummaa wiilirraa dabarsee kuulantaa bultiidhaa mana keetti galtee jaalee iliifadhaa ga'ee jaalee iliifadhaa ga'ee jaalee. نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تنامت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإسرار. كل القلوب تناهت في الثنى فرحا بالحسن يبرق في حسن وإسرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وإزهار، هذه هيا قد سارت للسعد في أمل. Inni amalu waan piraankii akkanaa kanas hin jedhu, kijibas miti, dhugaadha. No, piraankiidha, dhugaa rabbii. Ati dheengadda piraankii nan goone, waan sanillee sanuma sirraa deeffachuu piraankii si godhe. Wallahi guyyaa kiyya baduu. Dhiifama fannaash. Guyyaa kiyya balleessuu jirta. Gannaa dhiifama. Dhiifama ishee, dhiifama hedduu takka, dhiifama just. Waa. Abbaan kun deeman siin jeemi. Kanaaf yaa dasi yaajuu. Okkoo piraankiidha bar, bakka tapha ture, wanta akkan turre ishee, dhiifama. Sorry, deemi alallee fahi maal jedhe fadha. Xiqqoo xiqqoo dhiisi. Wallahi hedduu na rifachiistu, wallahi laasim. የኔ እናት obbootiyyaa, dhiifama ishee bataamti. Baay'ee takka dhiifama, baay'ee. Bakka lammata piraankii siin godhu akkanaatti taate lammata. Ani sirba akkan hin jaalanne ni beekta miti. Hin beekaa bar. Kanaan itti rifadha argitee. Akkoo saniif si lammata bakka hin jiraame. Ibsi illee si barbaadeeti. Suuraan kun dhugaa rabbi waan wal bira jira wayiin fakkaatu. Ana waan wal bira jira wayiin fakkaata ture. Wanta appilikeeshinii hin hojjenne hin jiru. Mee viidiyoo lammata hojii dhaggeeffanna. እንደዚህ ቆንጆ ምን በጣም እኮ እንደዚህ አሁን እኔ ሆ አታስፈራራኝ አታስፈራራኝ amma akkanatti as keessa seenan አታስፈራራኝ እስከ መቼ ቆይ እስቲ ለጓደኞቼ ሼር ላድርግላቸው። Yeroo duraati filter godhadhee seenee bar ቆይ mee sharing godhadhaa. Guys, maal taatan sa? አረ guys, አታስፈራራኝ አታስፈራራኝ እዚህ ነፍሴ ተጨንቃ። Namni garuu akkamitti danda'a guys akkana uffattee akkanatti just ይሄ እናቴን በጣም ነው የተቀየርኩት። እጄ ነጭ ነው፣ እጄ እንደዚህ አይደለም። Amma harki ይሁን akkana ture guys, dhiisa በጣም ከነ hedduu jijjiirame. Namni akkamitti danda'e akkanatti taa'ee zafana? ቆይ ቁጭ ብለሽ እንደዚህ አረ shame ነው። Okay.